Yoo duute dubrummaadhaan qabdu yaa obboleetti rabbii keessaa dubrummaadhaan qabdu. Anamma anamma nama wajji koon beeku walla achitti sharmuuxan ta'uu deema. Mee ati eenyu wallaahi laazim dhuguma. Ayyee kuttee isiinuu taa'i. Nama natti naqin nama kijibu. Hayyeen naqu wallaahi ganaa nam takka jalaan qabu. Warri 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 ni na kijibu warri biyya biroo ni kijibani harargee ta'e tanan fadhan durriyyee hin kijibne tanan fadha. Qo'ee dhaggeeffadhu qaayilli. Haa. Duuba ilmoo teenya guyyaa qiyaamaa mee wal marennaa eenyu hojii kaata. Duuba kuullee jaarsaa hin qabu eenyu wajjin ka'a. Duuba mee ati amma bakkuma nama du'attiif ilaali gaa lolli sadaffaan dhaabbachuuf deema obboleetiyya. Lolli addunyaa sadaffaan dhaabbannaan nekorol boombi moo nekorol maarree darbama gaafsan wanni dachii samii naftu tasamii malee dachii naftu bishaan keessatti naftu. Hayyee duuba Keessa baaqeetti duuba seentaa ammumaan gaafa tana ofirraa laalannee heerumnu. Nama hojii kaatu barbaadadhu gaafa qiyaamaa baay'ee nama ijaarsa keessatti hin dhiisu. Wallaahi laaziim. Hayyee hayyee amma duuba lolli kun eegaluuf hangam takka hafe haga san keessatti gaamii haa laallannu ka qiyaamaan hojii ta'u. Kim Jongi Kim mootummaan Chaayinaa Kim Jongi waaqa darbinaa nagaatti si dhumatti ati gaafa shaaduma qabadhu dafii Amma sun sodaachi jirraa bara. Wallahi Kim Jong kanaan nagaatti ati lolli sadaffaan kee kaan kaan irra lola kaan kaan irra lola addunyaa laaqamte biyya soddomii meeqaan wal lola jedhan. Duuba hayyee kuullee anniin barbaaddadha rakkoon qabu numan fida akkan ta'e ta'ullee. Hayyee ati yoo amma kam goota? Ani duraan heerumeetiin hiikkadhe sanii wajjin koo shari'aa keessatti warra heerumtee hiikkatte koo wajjin hin jirtu jedhan. Hayyee. Wallaahi gaan achitti akkan ta'u hin beeku wallaahi rakkoo. Duuba hayyee kuullee yoo akkas ta'e amma dura haasawaa kee tokkorraa kan hin dhagee an heerumuuf yaadan qabuu jettee turte. Duuba amma yaadan qayyarte. Obboleetii an silaa guyyuma haga kana wal taanee amatuma haga lolli sadaffaan dhaabbatu kana na fuudhee gaafa qiyaamaa wajjin kee sheeyitichi tokko argadhe. Yaa nama sheekaa rabbiif jecha guyyaa qiyaamaatti si qabee rasuulaan si qabee koo seenite haga guyyaa qiyaamaa wajji koo si wajji koo barbaadaa koo turatti ergadhu rabbiin si qabee rasuulaan si qabee namni sheekaa kasuudii jirta. Hayyee hayyee eegaa kanaan dhufte duuba ati Su'uudii Suud Arabiyaa jirtaami makka darasoonni sheekonni hedduudha amma achi dhaqii ilaalladhu. Saatiin tun maraattu qalbiin qabdu. Ati amma mee deebi'ate masgida isin biraa san dhaqi biyya islaamaa keessa jirta. Rabbi jecha na fuudhaa itti si fuudhu hin jiru obboleettii. Makka kana keessa salaata ibaadaaf dhaqan malee wanni akkasii hin jirtu dhaggeeffadhu. Namni akkanumas silaalee na fuudhu jettee sin fuudhu. Jechuun amma lolli sadaffa ati amma ka barbaaddu sheeka. Nama kheyrii qabu jalatti miila jaarsaa jalaan jannat seentaa nageenya obboleettii si jalaan jannat seena. Jiruu haga naafte baatii lama taatu sadi taatus rabbiin beeka. Feetu bataan guyya lamallee hoo taate rabbiin ta boodaan laala malee ta duraan laalu inna allaha kafuura rahiimi. Guyya lamallee sagajjeeti miila isaa dhungadhee miila bishaan irraa dhiqee yaa habiibii kiyyaa Bishaan qalbii miila irraa dhiixe san faa yoo dhuyde bareedaa jaan. Gara nama dhiqaa. Yaan natti hin qoosin wallaahi lubbuutti jira. Wallaahi natti hin qoosin wallaahi natti hin qoosin. Wallaahi lolli sadaffaan ta'uuf deema. Mee namni sheekaa ka rabbi jechaaf qabdanii rabbumaa Ati jecha. amma laa wanni guddaan jaarsa caalaa lola sadaffaa eegaluu deemu kanatti ilmoo qabaachuun faan bareeda. Ililli gadi si darba. Anama wanni na sheenessu guddoon ilmoo qabaachuu dhabuu kiyya. Silaan ilmuma takka qarkadhee. Ilmoo isa guddifte lola waa xiqqishoo hafe. Kim gijoon rabbi nurraa qabu. Maali hagusumaa ilmoo tiyya jee dhungachuun asii asii bakka yaadannoo takka sammuu tiyya keessatti hambisee duunuu gaarii Laal. jeeti. Ani amma akka keetii kan osoo hudduu hin garre namni keenya irra guddinu dhaggeeffadhu osoo osoo lubbuu bakka hin goone hudduu bakka godhuu barbaada. Obboleetii kan naggaduuf irraa dhiisatti. Wadala shukaaraan kuufe kufe hin ta'ine. Osoo jaarsa hin qabne akkamiin ilmoon hawwita? Jechuun haa silaa barta duraanii ta dabarte saniin baana malee amma Yaa ta tana abbaa booda muudaa jaarsan abbaa fida haa muudaa dura rabbii sanummaa. jee na qabe abbaa muudaa abbaa muudaa kottu politikaa ta'e sanatti odeessi politikaa narra ta'e sanarra na barbaachifte. Wallaa abbaa muudaa natti ergadhu. Duubaan amma du'aa sheekattiin sii godha moo mee eenyuttiin sii godha hayyee. Mee qabaddu obboleettii keetiin abbaa muudaa tokko naqee ka'ee gaafadha isaa politikaa sana jala deddeema. Wallaahi rakkadhe wallaahi Guys billaahi. mee tap tap godha. Haa Abbaa muudaa tokko natti ergadhu obboleessa kiyya. Ani an nyaachuun deemu maal godhu tap tap naa godhan dhiisaa tap tap hin godhin lolli sadaffaan ta'uuf deema amma israaf gootanii raaka isan keessa dhiifadha. Wallaahi taasise man tap tap naa lakkii godhan. bu'aa gasumaa tap tapaa godhaniiti maal rakkoo qaba. Isii kannaaf isii kannaaf deemaadhaan naan kannina lolli sadaffaan ta'uuf Ani deema. ani yoo si moo'e middilibsii tanaa sirraa fuudheetiin si qixaaxa qabadhu. Warri kaayiroo kunni bololaadha kan lolli sadaffaan deemu deemu tap tap jedhan. Wallaahi laazim naan godhin naan kannina an ijoollee keenya keessa dhiifadha. Qullee Yusuf, Wayyee Ramadaan Karim, akkam jirta? Wallah bagooli nagaa. Yaa obboleessa kiyya lola sadaffaa kanarraa odeessee jira moo. Saaruqni saaruqni gisee dimjee hunda suman yaachisaa baraan waan nama namumaafuu suman qabachi. Tap godha mee tap tapuma godha nama 119 jirtan. Darbinaan. Single charee single diree xayyaarri banaan jira. Hin jiru wallaa dhaabbate. Karaa yamaniin karaa yaman Wallahi jeefatiya. karaa yaman sin oofu gaa. Mana isa ififuu kanatti dhaadachaa ol ta'e. Ati homaa sin godhan nurraa dhees. Taa'e jalchee. Waanuma jette san goonaa. Maal goona? Waan gaafa kan jette san. Maal yaa obboleessa kiyya? Waanuma biyya san kaa'atuma Lamaan biyya san. sittati muudii irra qabata abbaa muudaa isatti bilbilaan aloo itti diimaan hin agarsiifne. Wallahi hin garsiifne wallahi telefoona kee takkaan agarre tikistii naa godhi. Ana Way abbaa ana Ililli takka kana haa guys nama ani si 100. ani siinuu walleessoo Mayra mayra lola sadaffaa Isin dhaabbachuu. beekaa jette gaafuma gaafuma isin feete dawwaltu jedhin calje malee nagarre telefoona. Dhugumaan hin fardi si barbaade waan sanni beeytaame. Wallahi wallahi abbaa muudaa. Anis akkasumatti hin fudhadhee bar dubbiini like telefoona kee hin fudhannee mi ani wanta na dura telefoonni yoo na dawwalame hin beeku kamii keetii. Amma tekisti naa godhi mee amma wantan. Bakka jettin argamu jedhu waan inni ka bakka firraa laaffisee dhiisee bakka No. qalbitti Niin argama bakkaan jeetti niin argama irraa olitti hin Guys argama. ililli takka kana. Wallahi abbaa muudaa wallahi obboleessa naa ta'e obboleettii sii ta'a wallahi harka na qabu hin jee. For sure obboleettumaa horeeti. Isa si bilbila jalaa kaasi booda haadha ummu Bilaal jalaa. Alaa akkanumatti miti. Ana kulle ji anuu siif hin bilbila rakkoo miti. Hanga Bayyee sun. jee bar sagalee kayaa bume abbaa muudaa mee waa sirboonni kanarraa haasee kawee lola sadaffaa kana. Qullee Lolli lolli sadaffaadha. Ati homaa sin godhu. qullee ati lola sadaffaa dheessu jirta nuti surprise nama godhuuf deemu jirra kunoo keeka Lolli- murraadhati. Lolli jabaadha. Lolli lolli hammaachuuf deema dhuguma. Garuu suudii laala abbaa muudaa suudiin akka. Ameerikaan waraana miliyoona 5 miliyoona 50,000 achi geessitee 50,000 kan biraatti da'uu jirti yaarra. Eessa geessitee? Iraaq lafarra seenneetiin naannoo invade goona jedhan invade jechuun kaa wararuuf deeman. Weeraruuf. Haya. Osoo nun weerarre duratti lola kana lola Iraanii fi Israa'el jidduu osoo hin ta'in lola Arabaa fi waliigala regioniin kun naannoo inni kun guutuun keessa seenu Turkiilleen seenuu qabdii jedhu. Turkiillee seenuuf deemti. Iraan dha'uu deemti. Suudii mataasii Riyaad ammaan tana hoggumee gad dha'uu deemti. Riyaad